Istaayilii baay'ee irratti beeksisaa akkati waa takka hin jine akka malaalee namsi beeku. waan takka amma wanni hin jiru. Rahman Rabbi. Nisrati wayii hin jiru amma booda. Inna zaru jecha. Huneetaan kee. Akkanatti hunda ofirraa ta'uu beekta. Jaalatanii dhabuu jiru. Jaalatanii dhabuun yeroo beekte jaalatu dammoo of eegaa jaalatame. Esa jaalala of eegaa jaalatta. Taakkoo makiinaa wanni seeta of eegaa jaalatta hangamaani. Amma sin qal'attetti jiru malee jaalattaniiru. Ati yaani jaalalli nu sin qabu amma sa'aatii kanatti. Mana of. Jechaan huneetaa kee amma bar fageen numayyoo miidhamtee jiraatti. Si qabu irratti nama amanuu irratti hin fakkaatu. ምን እንደሆነ ታውቃለህ? እና መቶ ቆላልቴ ሁኔታ ይሳውሰኑ እንዴ በጣም ከባድ በተለይ ዱበርቲ ወሰኑ እንዴ ሴት ልጅ እኮ ነው jechuun amma yaadda no type isi argatte jennaan namni si fakkatoo argatte jechuun kiyya amma booda jaalatu yaadda tam sammuu keessa yaadda Waa'ee jaalala. akkamitti Ni jaaladha. waan kana mulu yenne alaara joomuko Maharaj no michalo inni ka tasfa makro. wallahi dulloo musii wayya akkatti abdii kutur Ulfaata ijaan. abdii kutee osoo ta'in no abdii kutee beekuma abdii kutee jechuun bari jireenya dhaabee jechuudha manoorin taaqooman ati amma kan argattetti heerumtamuu jaalattee heerumta addana baas Tana qawween. heerumtaa ka jaalattee heerumta maal jechuudha yoo rabbinaan kenne ka jaaladhee heeruma yoo rabbinaan kenne immoo kama argadhisan jaallattu hin jaalladha markoo jechuu yoo ee akkana bakka walii gallee ammaraa jedha jiru Ammaraa jira jiru. Wanti du'a diddiidha jecha. Ati bareeda kana meeqa? Shamarri bareedduun. shamarri bareedduu faayidaan jira akirri kasaaraadha Takka kasaara. Osuma kunillee na jaalata jettu, sunillee na jaalata jettu, kaan itti boontu. Macarashaa si booni. yaa ishee dulluun Anaan jedhaa kan bareedduu jira. Lakka asii haasofnu. dubartii bareeda guutuu yeroo hedduu caalaa ishee mokkoramaadha yeroo hedduu Akkasii akkas ta'uu danda'a warri bareedu harkatti. Ani bukkee. Ani bukkee bareedu dubartiin bareedu. Jechuun bareedu makeetii ati nutti himtu nuusii arguu jiru bareedina hin jenne yeroo hin jenne mana kenne. jechuun amma akkana godhetti kottu onna godhe nu keessa nan tokko si hafuun nu lamaan keessa Kawai bishaan dhugee dhufa. Daraartuun uteen keessaa baasti jedhu. waan namaan haasa'inii dhiirri illee fuudhuu hin danda'u. Fireendi qabuttu haasa'uu barbaadu akka nama waan nama dhiisi dura ofiif yaada jiran nu lamaan keessaa namni tokko si haa fuudhu kalas maa dubbii olii ga'oo galata. sii ta'eera Harka duratti naa hidhanii addanii barbaadu lakkee namni harka duban na hidhina tumbii dubara. Ati ka daraartuu biigaa irraa anuma yetti ana. Fayyaalessa jettu kan hin beektu wajjin jiraatta malee. Eeggataa wajjin haasawee waan naan jedhame qaba kana naan jiraatu barbaade manoor. eenyu fayyaalessa Waa dhageetti. maa jedhaa waan kana Waan jenne fatii wajjin haasaa irraa hambi ati. Okay. Rakkoodha bakka. Ijuma keessa wallaalu. Shi bilillee. Bakka annaan tashiiti isinitti qofaate. Isinitti qofaate kana. Andir martu. Bakka nagaa ambulaaga yeroo
gaarii qeshti mijatti bilillee tawar eedsaati tawar arsii baatu morsii bitaa arsii bahat. arsii baatu gargeessa mijatti warra arsii Baay'ee. rabbi onnee jaallattu si haa kennu nama jaallattu rabbi si haa kennu si eebbisnaa Alhamdulillah. Onnee namaan jaalladhu. Ammati warreen baxabbaxee lammaffaa si fuudha. kana qawween ilma dhiiraa Sii tayaa? haa xaraa'u Lammaffaa ta'uu barbaadu. Lammaffaa ana fuudhee irratti narratti osoo dabalatee jaalladhaan malee. Lammaffatu dabare haardidhaan beektu malee lammaffatu jaarsiin lammaffaa bira galaabe Waan jibbuuf qaba asirratti ana jaalladha. Ana yoo lammaffaa ati warra keellaa warra yaa guddaa anatu qaba si maaliif jedhi na dhageeffadhu abdi. Isirraa yoo si furadhe ati siisaniin galtaa ana bira galtaa jaartii maayii harka shaayii jirti akka hundi. Ana bira galtaa isiin sun achi badetta. Gaafa sammaa siyaa guddaadhaan maaliif ta'uu qaba. kana oofte reefu kanaafuu ati akka warra duriitti yaadin amma akka yeroo dhaloota ammaa kana yaadin normaal kun waluun agartanii yoo sila Warra duraanii. waluun agartan atamma isin yaaddeeti ati finfinnee galtaa yookaan isiin adaamaa ati finfinnee dhumateera yookaan injilaami maarra waluun agartanii silan yaaddee bira nageessi Jaartii yaaddee tokkoffaa ta'ee jaartii sadii akka inni fuudhu meeyyamaa. Jaartii tokkoffaa ta'ee sadii akka inni fuudhu meeyyamaa. maashaallah aleef maashaallah mashaallah bakka sii galaami salaam aleekum akka hin dhageenye kanaafatti kamiin dubbannees bakka maan dubbatti yoo barbaadda nama anjaartii qabami rakkoon qaban si dhiisoo barbaaddellee normaal kun bakka kamiin natti tolti beektaa akka sadii illee oofti rakkoon qabuun na duuba akkana bakka mijattii si qofaa miti iyyuu qaba akkaataa itti nama qabatan hunda beekti waan sajaa'iba maashaallah naa ta'eera iddoon sun paartiin sun arantaati akkana burqas bakka golillee fakkii wajjii wannaa ta'a bakka rakkoon qabu asinitti dubaa Isinitti haasa'u. hayyee baay'ee baay'ee Kira keessa bayya maara kaata gootee Harakaadhaan goonee bardeemaa jirtanii miira isa unaan jennaan fatiin shalbineen jedhee. Fatiin baay'ee sin jedhe qubee isa agarsiise qubee harkaana sin jedhe ati asin galu kana ooftaan mataa biyaa qalaqqalaa ragiyyaan Warra duraanii kana wanni amqaan kan ammaa kun hin nangalanii nama guddaa. akka bira guddatteet mataa jabaa akka bira guddatte Wallaa nama deedaa kun na guddaa. mee wallahi dubbiin tun naalateetti kiraabka wallaa atu baay'ee baay'ee salaam aleekum namni akka mutu jallataadha Wallaahi kun osoo abdii maali waa mucaan si jaalatuun oolu anchi allahu akbar wallaahi rakkoodha si aarsa maa si aarsa kiyya bakka teekist godhiif anchi kana oof amma kiyyaan akka mucaa dalagaa narraan dhorkin haa dalagatu dhageesse Rabbi keeyyuu bakka keerri si haa godhu jedhiin si ni haa godhuun kamaa dhiitimti. Charge